Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daawwattoota hordoftoota keenyaa bakka ammatti argamnu Haroo Gurraatti jaamuun tan beekamtu madda imaanaatti gaaf tokko bara 2 dura irraa jijjiirree turre maqaallee amma achi jirra. Haala kanaan gargaarsa isaaniif malu magaalaa irraa isaanillee akkuma hariiroo fagoo jiran waan ta'eef magaalaa dhaqanii fudhachuu hin dandeenye jennee bakka isaan irraa fudhachuu danda'an istoora kana buufneef. Kanallee asii amma isaaniin geenyee gara Qumbiidhaa imaluuf deemna. Akkana fakkaatan gaa uummanni keenya hedduudha, warri rakkoo qabu, warri humaa harkaa hin qabne, warri hongeen itti buutee beeyladaa jalaa fixxee nama dabartee nama miidhaa jirtu akka malee heddummaatan. Rahmata rabbii yoo taate malee wanti wal gahan jirtu. Haalli uummata keenyaa kan fuulduraatis nama yaachisa, hedduu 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 nama naayisa. Lafti tun akka agartan kana jirti obboleeyyan kiyya, wanti takka irratti hin magarre hanga ammaa, mukallee baala fixatee jira. Haala kanaan hoggaa laaltu fuuldura hoo uummanni kun akkam ta'uu ta'a wanni jaan hedduu nama yaachisa. Wallahi hedduu nama yaachisa. Rabbumaan rahmata haa godhuu fi uummata keenyaaf rabbiin rooba rahmata isaa wal gahaa rabbi haa roobsuu fi hedduu nama rifachiisan. Kaameraan keenya waan tarii telefoonni ammaa kun footoo ni tolchateef isinii babbareechee mul'isuun mala uummata kana malee namni bira jiru yoo ilaale wallahi dhuguma rabbiitti hedduu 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 ta'e qalbiin nama jabdi. Haalli uummanni keenya keessa jiru nama naasisa, jireenya nama jibbisiisa. Waa hedduu garta gizee uummata keessa deemtu. Bakka jirtanii uummata kanaaf du'aayii godhaafi, uummata kanaaf rabbi kadhaafi. Gargaarsi gargaaraa jirtanilleen guyya tokko lama yookaan torbee tokkoof yoo ittiin bulan jechumaafi malee namni kun kajoollee 10 qabuu jira, kajoollee 10 maal qabuu jira. Hormaata fittiin xiqqeessinu nuti likkitti horre ka takka qabuu fi ka 10 qabuu fi soluma qixaa kan namuufi jira. Tarii guyyuma tokko faa nyaachisee achi booda rabbi isaatti hafuu mala. Namni kun hedduu takka haalli jiru nama yaachisa, nama naayisa. Ummata kanaaf rabbiin rahmata haa godhu, rahmata kadhaa fi rahmatuma isaatu waa hundaa'uu wal gaya. Rabbiin guddaan subhaana wa ta'ala wa rahma maal jedha, rahmanni kiyya waa hunda wal geessuudha jee quraana ragaa baha. Rahmata isaa san akka rabbiin godhuuf du'aayii godhaa fi deeggarsa waan qabdaniin ummata kana cinaa akka dhaabbattan jabeessinee cimsinee isin dhaammanna. Haalli jiru hedduu nama naayisa, nama dhufee harkee beeka. Ummanni keenya hedduu akkumaan isiniin jee wanti nuti aanuu waa xiqqoo, wanni waa xiqqoon nuti aanuun tun nama hedduuf waliin geessu. Hedduu nama rifachiisa ummanni keenya. Ijoolleen akkana jirti, uffata qaamarraa hin qabdu, nyaattee garaa hin qabdu. Waan kana namni hin finne, rabbii fide, dalagaan dalagaa rabbiiti. Ummata kana jibbee akkanan goone fatanaa fi warra fatanaa ba'u rabbi nu haa godhu. Lafa tana mee asiin gallaala, dachiin rahmaan tun akka jirtu goggoytu obboleeyyan kiyya. Yeroo gannaatiin yeroo silaa lafti tun gurraachomtee magariitee bareeddee na daawwadhaa na daawwadhaa tu keessatti dachiin rabbii kana walit diimattee walit balbaltee jirti. Oowwa ammaan tana lafti tun oowwitu nu karra jiruutu harku jira. Hedduu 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 takka oowwiti akka malee, oowwi lafaayii fuula keessa nama dhawa. Wallaahi nama naasifti. Rabbummaan rahmata nuuf haa godhu. Ummata keenyaaf rabbi haa rahmatu. Hedduu nama naasisa duwwa inni jiru obboleessoo. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Gargaarsi nuti finne midhaan ichii mul'atu kana. Heddummini nama gargaarsa fudhachuu dhufee immoo kana. Mee midhaan kamtu uummata kana wal geettanii yaaddan? Wallaahi rabbumaa jira. Hundi fudhachuu fedha. Kadhabe ni gadda. Harka xiqquma tanaa ni gammada. Hedduu takka nama naayisa obboleeyyan kiyya. If gooneetuma yoo laalle ijoolleen si jala beeloytee waan nyaattu dhabdee gaafa si rakkiftu hin jiruun beektu. Waan itti kennitu gaafa dhabdu hedduu nama rakkisa. Rabbummaan uummata keenya rahmata haa godhuuf. Hin dhawinaa suutuma. Hin dhawinaa yaa ofii fuunyi garaan qabane. Wayi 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 wayi. Yaa Rabbi uummata keenya rahmatiif. Mee haawwan keenya kana uuma isaan fakkaatan. Baarii osoo gagguutee nama tokko tokko dubbifte. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa hubsiisa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa hubsiisa. Ijoollee akka kiyyaa nanna dagasaanii, ijoolleen akka jiraa tan akka teessaanii, uffata qaban ammas waan nyaatanii isinis dirmadhaa qadaa'immaanii, isinis dirmadhaa qadaa'immaanii. Aannanii fi tumsaa. Deeggarsa lammiidhaa yaa wallagga deebisaa horsiisaa. Waan qabdan keessuudha addunyaa fuudhaanii huccuu meeshaalee ittiin taphatanii milkiidha fakkaatti dhammaarana tuuni rabbiitiin gargaara yookaan gargaartaanii rabbiitiin gargaara yookaan gargaartaanii. Alamiin tumsaa waan qabu gargaarsa deeggarsa lammiidhaa yaa wallagga deebisaa horsiisaa. Yaa abbaa ilmaanii ni beeytaa ilmootee, yaa haadha ilmaanii tan cinii bugartee, roobaaf caamaa martii isaanitti buutee, boruu ta'uu maala arra isaan taate, eenyutu dirmaata yoo ati cal jette, eenyutu dirmaata yoo ati cal jette. Lammiif hin tumsaa waan qabuun gargaarsa, deeggarsa lammiidhaa iyyaa waliin labsa, deebisaa qubsiisa. Manni jireenyaatu rakkootutti jira hamma na argateef hirribni maalirraa barumsi isaanii hoo alama dabtara yaa bulayyan kiyya abshira abshira amma waan rabbiiteen si hanna dabtara amma waan rabbiiteen si hanna dabtara. Alamiif hin tumsaa waan qabu gargaarsa deeggarsa lammiidhaa yaa wallagga deebisaa horsiisaa. Yaa abbaa ilmaanii ni beeytaa ilmootee, yaa haadha ilmaanii tan cinii bugartee, roobaaf caamaa martii isaanitti buutee, boruu ta'uu maala arra isaan taate, eenyutu dirmaata yoo ati cal jette, eenyutu dirmaata yoo ati cal jette. Alamiif hin tumsaa waan qabuun gargaarsa. Kottu siin baana. Anaasi malee waliin naana, waliin naana. Lalamii tamtoo kottu siin baana. Lalamii tamtoo kottu siin baana. Anaasi malee waliin naana, waliin naana. Lalamii tamtoo kottu siin baana. Lalamii tamtoo kottu siin baana. Anaasi malee. Hordoftoota hordoftoota ijoollee rabbi rahmata isin haa godhu ijoollee wallahi hedduu nama rifachiisa mee du'aama godhaafi kawaa qabdan bira dhaabbadhaa kawaa hin qabne du'aa hin bira dhaabbadhaa haalli uummata keenyaa hedduu nama naasisa kaarraa osoo hin taane kabaruu nama yaachisa namni hanga ammaa dachiin isaanii diimina akkana jirtu kawaa takka irratti hin moorin fuuldurri isaanii akkam akka ta'u hedduu nama yaachisa nama naasisa rabbumti haraamatu uummata kana. Lubbuu? Yaa yaa. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Obboleeyyan biyya akkuma kana duratti harkaa jirtan bakki itti argamnu aanaa qumbiiti ganda maaliiti? Haroo gurraattiidhaati. Haroo gurraattiidha bakki nuti jirru. Ayyee. Bakki nuti jirru ganda haroo gurraattiidhaati. Araddaa haroo gurraattii. Araddaa seeraa. Seela. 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 Zoonii haroo gurraattii araddaa seelaa jirra jechuudha. Inshaallah. Mee waan itti uummanni keenya kun keessa jiru, haawwan keenya keessa jiran tokko tokkoon isin ka daawwachiisnu ta'a. Inshaallah. Mee kuta kana jija yaa sheekha. Umma hoo haasoo reefu san likkitti ammaase. Ilmoo tiyya saawa tokko hin qabu, wallahi ilmoon tiyya takkittiin hidhaa rabbi kunoo hidhaadha jiru. Akkatti yaa ilmoo tiyya gaa. Awwannin hin jiruun sheekkatii teenyaa fi rabbii fi sheekkatii rabbiin hin jira, sheekkatii teenyaa fi lubbuun na jira. Akkana wallahi wooniin itti hidhadhe san rabbii kaaliqaa quba qabu. Muchareetti takkan gurguran. Tokkichaan na arga. Waan hongeerra. Waan hongee kanarra. Waa takka beeytaa, namni kun aduu fi qoonqoonis nu jabeessiteen nutti jira. Qoonqoon bultii nu kun akkuma hawaasattuu bultii dadhabe. Akkana gaa kunoo ani imman tana dabarfadhe. Bultii dadhabneeti furushkaa ijoollee affeelanii ijoollee wannaan qabdee ilaal. An biyya eessatti qansa eessa? Ani lukkuu xaaqataarraallee rabbi haram na godha ammoo maabara kana keessa eegaan dhufe amanni kanaan na afuri. Faaffaallee rabbiin takkaan hin katabsiifne ilma namaa. Arrammoo warri dur natti hiru mojoqotu jira. Edaa halgadda ibiddan bobeeyfanne hunqaallee rabbi haram na godha. Garta. Nama qabaannee namni asiin hin kutu. Ormi hin laalu, isinummaan mee nu laala ijuma teessanii. Nan beeku, warri asii achuma na darbanii fuudhatani malee. Garta. Amma mootummaa fi rabbitti hafeeti jenne nuti. Yoon harkanne madur. Duuba deebi'a. Hundaa miti, kota nama.